jettane hojii dansaa isaan duratti akka hunye if eegadha. Akkas yoo gootan abbaa keessan ka ol gubbaa jiru biraa gatii hin qaddan. Hiyyeeyyii fi yennaa arjoontan akka warri kijibu kolbaa akka isaan galateeffattuuf mana waaqeffannaa Yihuudotaa keessaa fi karaa irratti godhan if mudhisiisaaf hin godhina. An dhuguma isinitti himu isaan gatii ifi dhaggataneeran. Ati yennaa arjoontu ammoo waa harki keeti middichi godhiisaa jiru harki keeti bitaachinuu hin beeki. Maarre arjoomi keeti dhossa'an ta'uuti. Abbaan keeti ka waan ati dhossa'an tolchitu dhaggu gatii si'iif hin kennu. Isin yennaa daadimattan akka warra kijibuu hin ta'ina. Isaan warri dhibii akka isaan dhagganuuf galma waaqaa keessaaf waldeennaa karaa gugurdaatitti dhaabbatanee daadimatiisa jaallatan. An dhugumaa isinitti himu isaan gatii fi dhaggataneeran. Ati ammoo yennaa daadimattu gara kolloo teetii seen balbala cufadhu gara abbaa keeti ka addee dhokatte jiruu daadimadhu. Abbaan keetiille ka waa ati dhossaa hujju dhaggu gatii teeti siif hin kenna. Yennaa daadimattan akka warra Yihuudota hin ta'inii jecha bu'aa hin qabne itti hin deddeebi'ina. Isaa heddummaa jechoota isaaniitiif tanaaf an isinitti himu jiruu teessaniif